Dhagalee kan furmaata. Namni Rabbiin hinaafi jeen hinaaffaatti buuse maarree haadhaatiif hinaafaa baanan sani ifiif jallattee ifiif rakkoo tana keessa seentee bultii sii laayitee arra gartee jawaadee bira dhaabbatee achii tana takka bishaan itti qaba dawaan kamtu kamiin kaaniin kaaniin itti ammaaliif na bira dhaabbatee akkas naa godhuu dhabee. Isin ifiif goote. Hinaaffaadha bar kun. Maaliif godhee Maali hinaaffaadha? gootaa ufaa kannitaniif hin jaabara. Ani wanni inni Eenyu kan isii isaa. godhe? Ifiif godhe isiif obboleeyyan siisii godhe. Way. Ani wanni Asirratti ammallee akkaan dafa. Arra silaan jawaatee biratti waan kana dubbachuu fedhu maaliif arra guyyaan kun guyyaa isa laal waan babbareedduu taphachiisnee isa gammachiisnu malee waan akkanaa biratti haasofnullee miti ture. Keenyaas hojii qooddanna. Waa miti dhage godin ati gartee anaa gootuu fi godin tolli ati maatii keetiif ilmaan keetiif haadha manaatiif gootu Oduu jireenya. yeroo takkallee dhaa waliin madaalu bari. Ayyaatti fufe. Kanaafuu naa isinii hima ani bar waan takka tana dhibderraa wannummaan na dhibderraa caalaa keenya. Akka nama tokkootti taatee sarara saahiba warri nama biyyatti wajji dhalatee wajji guddatee wajji nyaachaa wal jala ficcaanaa wajji guddatee tan gizeen kaayyoo teessanii fi seenaa teessan dhageefu. Dhugaa. Ha? Itti hanga nama biyya namaa keessa wal bareemu isinii kun. Nama qe'ee. Awuu hayyee dembalaan. Nama qe'ee wajji guddatee nama qe'eetti wajji taphachaa ture nama wajji nyaachaa guddatee jechuudha. Haya! Arra hireedhaatu intala san eega gartee isiin intalti amma akkanatti gartee anaatii tokko mi'ummaan tonu anaatu furmaatii maraachaa jettu tan yoo hinaafaa geelummaa isii qabaatte duraan dursee kaatee geelee tiyya ilmoo baatii lamaa darbitee hin deemini. Itti miskiinummaa tanaa miti waan feene sadaqaa deemnee ittiin kadhanna. Keessaa baata. Keessaa baata. Maan jiiniin Ilmoo gaafa takkittii tana qabadhu ilmaan gurguddaa dhiisii fi bakka feete jiraadhu. Guddoolleen eeyi wayii nyaatti waan inni abbaan itti bitee nyaatti Ilmoo waan xiqqoo nyaanne tanaan sin jabar ilmuma xiqqoo tana fudhadhu deemi maan jiiniin afaan sin murin. hin jenneen irra dhiiftee kutte guyyaa tokko himi huccuurraa miiccee ni beektaa miiciyyoo jawaadee sanirraa. Mee haa Aayishaarraa. jettu. Godhe haa jettu. Ee mee guyyaa tokko ji wallaahi jawaadee ee yoo ati gartee geeleen tee kutte shuggaa waliin galuu torbatte. Geeleen tee kutte guyyaa tokko har'a xuuxxoo miiciyyoo tanaa hanga inni dalagaa dhaqee galu. Ha? Dhooytee fi miiciyyoo tana fidi har'a hanarra teessu jetteeni dalagaa tee ofachuu malee hin jenne yoo ati kana jettee jiraatte haqa siitiitu Aayishaatti sii haqa qaba Jawaadee wajji. Akkuma mana gartee sii fi zakkoon manaaf jechu jirtan sanatti mana naa kannita akka jettan sanatti ani mana manaas galmeetti jeftadheetiin jira. Manni ijji sin dhiibaatiin. Ilmoon irraa baaftan gumaa kiyyaa fudhadhe. Ni taa kunoo Jawaadeenis. Walaa Jawaadeen haa dhage'u. Walaa obboleessi haa dhage'u. Ani galmeen tiyya Jawaadee qabuun mafkiraa naaf itti. Waa hunda irraa fuutanii akkasii waa hunda irraa godhuun mafkiraa naaf itti. Maaliif duraan irra abbaa mana kiyyaa keessa jira. Abbaa mana kiyyaa harka Waan jira jechuun barbaanni sii silaa duraan sii rakkise sii laaffise. naa laaffise. Barbaanni keessan duraan ilmaan akkas godhuu jirtu. Dachii manaa fi dachii fudhachuu deemti. Tanaami ani manneen gartee isin awwadaa itti inni kurfaa tokko sii kennuuf ati bila kanatti qabsoote. Ka guyyaa tokko Aayishaarraa Affaasaa baay'ee ka daabatu Daabatu naan gurgurin manni suuteeti. Affaasaa abbaa tokko ka guyyaa tokko irraa hiikteen beeku. Ka gurbaan kun har'a barintal siree gartee mana dalagaa geesseeti kursii namni hudduun taa'u irraa Aayishaa cibsee asiin shaffaaxaa itti deebi'aa ilaalaa asiin shaffaaxaa deebi'aa itti ilaalaa akka dhalaatitti shaanxaa bitatee garaa dura fannifatee bobbahuu ni ture. Ogguun suuraa Gaafa sana isaatii eessa jirtanii? gaafa san eessa jirtan? Mo'arra gaangee dhufeef alhamdulillahi rabbil alamiin gaangummaa kiyyaan isaas ni noofa, Juwaadees ni noofa, Caalaas ni noofa. Laal walitti qabattee naan jettaniimi dandeeyyiitii yaaniin isin harkaa fudhadhe. Humna qabaattanii, dhiira taatanii, dhalaa taatanii as baan irraa fudhaga. Akkaan jee. Onnee tamii. Akkaan jee. Caalaa ilmaan keessatti deebisaa jettee jettanii miti. Caalaa ilmaan keessaa yoom deeme? Caalaan ilmaan biraa caalaa biraa deeme moo? Aboo haa. Ilmaanii isaaniitu ilmaan biraa deeme. Aboo mee afaan Bakka kana argaa afaan waan isin irratti san. Waan namni ture fenne tana akka nama tokkootti akka namni illee namni hundi beekutti jaade. Akka dura dhabuma. Isiitiitu Dura dhabuma. Caalaa ilmaan keessa naa Caalaan- deemtee teessee qoora. Harka dheeboo waa hundattuu numa gammadaa. Caalaan ilmaan kiyya eessa jiraa jenneen nuti yeroo hedduu iyyaafachaa turre bakka ilmaan Anaa sana jiran iyyaafatti jire. Barbaadaa jirra malee. Caalaa yoom ilmaanii fi jaartiin isaa barbaadaa ture caalaa yoom jalaa bade gaafii natti taate deebisaa isiidhaa isinirraa hin eeggadhaan. Nurraa eeggattaa mi kan sirraa nuti deebisaa ni qabna waan wallaallee miti. Deebisaan isii waan taatu duraan dursee isiin tun nama abbaa manaa zarafe jechuudha. Ilmaanuma isaati abbuma isaanii dhooysitee ilmaan inni ilmoo inni eessuma tahuuf gurra irraa murtee daaba irraa baafatteen sadahamninu kan miciyyoo san irraa baafatte ilaa miciyyoon mushtayfaa itti ciifte mana hakimaa jechuudha. Gurra irraa murtee. Sallaaftu mallaalimee tadaabaa furmaa ta'e. Yakka gartee mirga daa'immanii jaalala abbaa dhorkuu kanaa. Bar duraan dur akkasitti ilmaan san fuute malee achi dur akkas gootee fuutee dheeytee itti falaxamtee ati mataan kee itti foxxooyxe ilmaan san fudhatee galfate. Fiddeen namootan akka isii fakkaataa akka isii fiddee do'aarra raftee za'aa 24 walirra fiftee waan inni waan inni Kaartoona naa keessa yaa kaartoona ijoolleen itti taphattu ashaangullitti ijoolleen taphattu garaarra kaayanii fi shuquxii inni mudhii irraa qabu irraa baafatanii biraa yaa'an. Deebi'anii shuquxii maal jedhanii? Obboleessuma isiitti sanuu. Deebi'anii shuquxii maal jedhanii? Ila shuquxii san furate obboleessisi achi keessatti mul'ata. Isii biratti. Wooma barbaada dhufe duraanuu bara. Waa akkaatumatti gartee isin Carraa kana fayyadamee waa butachuu dhufe isiin yaada itti fakkaatte malee. Isiin arra tana dila isiin diramtee akkasi mana san keessa jirtu takkaa dhufee ilmaan eessumman ta'uu kana zakkummaa nuti hama jennuun kanaatiitu zakkuma kanaa olii gadi isii qaba kan ifiifuu garaan isaa uraa olii gadi isa qabee gadiis deebisee oliis deebisee du'aas itti fidaa bishaanis alaa kannaafi kanneefi biraa deema wajji jiraachuu turan. Kanaafuu galata isaa hin taane. Amma Waan waan jaha waan amma bar galas tokko. Isiin si barbaaddi moo isa caala barbaaddi? Naafi caalaa wal fuudha seete naafi immoo akka jawaadee wal fuune jaartii jawaadeeti haadha mana jawaadeeti ni irraanfattee na fakkaatte Sai kalkaltee. caalaan nu bira jiraachuu sii kana ammaas bar caalaan mana isaa jira malee Ni kalkaltee. saayibboonni wal bira ni dhufan wal bira ni haasa'a wal bira ni gammadan tanaaf nu bira dhufa. Laa akka itti galtu dhabdeeti caalaa ilmaan keessa naa deebisee. Waan biraa bira kuteetii maamme kabajaa kabajaa teeti yaa obboleettiiti nagee yoo kee ati haadha ilmaaniiti Namni rabbiin abbaa hinaaf ijeen ilmaaniiti. maarree haadhaatiif hinaafaa jedhanii Laa. beekadha. Dhaganii kan furmaate. Eh? Namni rabbiin hinaaf ijeen hinaafaatti buusu maarree haadhaatiif hinaafaa baanan sani. Ifiif jallattee ifiif rakkoo tana keessa seentee bultii sii laayitee arra gartee jawaadee bira dhaabbatee achi tana takka bishaan itti qaba dawaan kamtu kamiin kaaniin kaaniin itti ammaaliif na bira dhaabbatee akkas naa godhuu dhabee. Ifi isin ifi goote Hinaaffaadha bar kun. Maaliif if goote Maali hinaaffaadha? gootaa ufaa kannitaniif hin jaabara. Ani wanni inni Eenyu kan isii isaa godhe? ifi if goote ifi obboleeyyan sii godhe. Way. Ani wanni inni Asirratti amma takkaan dafa. Arra silaan jawaadee biratti waan kana dubbachuun fedhu maaliif arra guyyaan kun guyyaa isa laal waan babbareedduu taphachiisnee isa gammachiisnu malee waan akkanaa biratti haasofnullee miti ture. Keenyaas hojii qooddanna. Waa miti dhage godhiin ati gartee anaa gootuu fi godhiin tolli ati maatii keetiif ilmaan keetiif haadha manaatiif gootu Oduu jireenya. yeroo takkalleedhaan waliin madaalu bari. Waliin madaalu. Takkan taatu akka kiyyatti. Eh? Kan godhutti waan ilmaan keetiif dhiiga keeti lafaatii teetii isaanii gootuu fi tanaa gootu xiqqisho garaagarummaa ni qabdi na fakkaata. Tanaaf gootu saahiba obboleessaati. Oromoon maaliif boori dhalii dhungatu wanni isin jedhaniin maali? Ilmoon jabduudha. Jabdu maaliif? Jabeenya Iddoo onnee keeti bara onnee teeti. Ni wallaalle nuti. Iddoo onneeti hafuura onneedhaati. Oo caalaan ni wallaalle duba jabina Hin wallaalle bakka kanaaf Sa'aa ati. 24 barbaadu jira. Mate bakka Barbaadu kanaaf amma jira jecha jaala. akka isin irraa hubachuu jiru. Akka isiin amma madaala beeke namni kun madaalli gartee Obboleessa kiyya amma. wal cinaa dhaabbachuutii fi wal gargaaruu dirqama maatiitii fi dirqama obboleessaa rabbiin adda adda kaa'e dirqama maatiidha. Dirqama. Dirqamni haadha abbaa keetiitii fi kan maatii Amma eessaa fi keetiitii eessaa walitti hidhachuu jiran amma tooftaa jijjiirachaa deemu jiran fayyadamaa jirri. Tooftaan gartee. Faayidaa isii fiidiyoo jimarta san Dhaqannee jirru. sa'ifuun akkanuma taa'ee warqa harka hojjetu. Tooftaa biraatiin as Sa'ifuun ba'aa hojjetu jiranii. san harka akkanuma taa'ee Sheekni hojjetu. isaanii yookaan hoogganaan isaanii guddaan bakka inni itti maqanii ta'e hin beekne maalirra akka jiru. Mee gabaabaa. Laa akka itti bari dhageenye. Uuma dhageenye waan Akka gara itti bari malee waan dhageenye. isaan itti jiran. Akka isin jettan dhageenya caalaa. Jettee waa hedduu jette. Iccitii tiyyeette. Zakkoon Tooftaa. juwaadee na bira fideeti jette la la. Waan takka taniin Ilkee waraabeessaa wali qaawa. Ilkee waraabeessaa keessaa duuba wali qoyte jedhani. Juwaadee qabii naa fidi anis dirqama akka jiru furmaateen garaa na gubde kanattiin heerumee juwaaduma kanaa isii garsiisaayii. Je'eeniitiin qabee naa fide. Hogguu waa xiqqisha taa'e. Garaa isa nyaattee guyyaa nuti silaa hamartii itti kaayyadhee guyyaa anaarra hamartiin akka kaayyadhe zaana hidhatee torbaan tokko odoon ta'in guyyaa tokko bule obboleessi kiyya kimiyaa dirqama galuu qabaa jette. Naan je'ee na harkaa fuudhee galchee arra saniifin saartuu teenya si yaammadhee jette. Akkas jettee. Na? Akkas jettee. Kanaafin si Maal dhufe. jettee maas? Waan sirraa irratti takkaa jira. Maali ni beektaa? Wanni rabbii kiyyaaf galata galchu iccitii tiyya. Kaniin isaan himin. Ee isa san amanee iccitii tiyya guutuutti himachuu dhabuu kiyya ara rabbii kiyya galata galfadha. Iccitiin isin irraa dhoyfatte tunoo maali? Iccitiin isii tan. Jarri kun dhugumaan wal dhabbi jiran moo? Toofta jijjiirratan bifa kana. Dheengadda si jechuutu hin jirra. Toofta Maal hin jaayi jijjiirratan. miti. Toofta Ba jijjiirratan. dheengadda yoo nuti odoo juwaadeen kun lafarraa ka'ee akkuma inni bishaan itti hin qabne goonaa jedhaniiti kophee hidhatanii lafaa Uummanni kun kaanii du'aan mi. isin jee saabunaa ni mucucaatanii hin qabamanii. Arra deebi'anii maal jechuun jiran duba? Arra yoo nuti furmaatee duraanis barkasumaan jenne duraanis caalama wanni inni siin jette kan irraa fatamame uummanni kun duraanis jalqabarraa faallaa oofani. Hogguu juwaade jedhan. Furmaateef yaani. Hogguu maamme jan caalaaf yaani. Hogguu caala jan furmaateef yaani. Dhaggeeffadhaayi.